Dhaggeeffadhu, tokkoffaa irratti sirba Shaarukaanii san ana keessa fiddee akka sabaa sablammoota hunda qalbii fuudhutti, akka namni hundi fahamutti, sakiina soo taa'ee Kadir na biraa. Muuziqaa. Haalusaan sirba kana jechuudha. Dhageessee, sirba kana oromeessite jechuudha kan ni jiraami, akkasitti naa sirbita akka anallee qalbii hawwatutti. Tokkoffaa. Sa'aatii irraa fudhata ka oromeessutti ani keefe ani. Sa'a wannummaan fudhatu takka uummanni Maamad hundi taa'ee si eega. Abshir, nu jarjara takka hangan takka jarjara takka hin qabnu hangan takka. Haya, ishi. Lammaffaa irratti, fakkeenyaaf yoonii fi ilmoo dhalte yookaan ilmoo dhalte, inshaallah, akkamitti sossobta? Fiddeeti carqii asirra kaayyattee, uffata keessa guurtee, "Abbaan kee as hin jiru, hanga inni na dhufu ushinaa" jettaan, ushinaa ush ushinaa ush, akkasitti sossobmee akkati itti sossobuu beektu si galaalle, inshaallah. Agartee? Lammaaf sadaffaa. Sadaffaadha jechuudha. Sadaffaadha. Hanga taphni nuti eegallu kun dhumutti viidiyoo kee dhiisteeti profile kiyya footoo tiyya bareessitee, edit gootee, waan irraa hafe hunda itti hidaateeni asirra keesse. Haaya, badaboo itti uffisi, kai wanti itti uffisi, uffata itti uffisi, uffata ijoollee itti uffisi. Ilmoo hanga kanaan sossobanii, mee namni beektan nu himaa please. Qo'a kaa qo'e. Ayyala leena na sossobuu feeti, isaan nama hin beekne na seete. Ilmoo keessattuu gisee qorraa mindilibsii guddaatti fidan. Ayyala leena fuutee asumaa asitti qalame. Halkantu jira, Fatiyya teenki bareedduutu jira. Kuni xuuxxoodha jechuudha, dhageeffadhu. Hayi. Uffata itti nu uffisi, hudduu qullaa ilmoo ta'e kam nuti itti goona? Astaghfirullah. Ayya. Us jedhe abbaan gaddi amaraasaa keessa. Jee yaaddotti. Us. Ey, no, hin feenu, hin ta'u, qixaanni hin ta'u, akkanatti hin feenu. Akkanatti hin feenu. Dhaggeeffadhu, no, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, naafi, dhaggeeffadhu, naafi, dhaggeeffadhu. Tapha seeraa naa taphannu, dhugaa siin jedha. Namninis ቁም ነገር የቁም ነገር ነገር ነው በቃ ነገር ነገር ነው ነገር ንግር ነው በቃ። Dhaggeeffadhu, wal keessa bucuq bucuq nu harkaan godhin, bucuq bucuqqee. Tokkoffaa irratti mucayyoo seeraan qabde itti uffistaa mire, xuuxxoo kannitaaf isiin xuuxxoo didee yitimi hin loltuun. Anniin dhageeya, fakkeenyaaf "Abbaan kee as hin jiru, ushinaa ushii" jettee sossobuu gaa, የፍቅር sossob ni jiraami, የፍቅር sossob, yalla. Xuuxxoo morma kennaniif isa. Aya, mee harmumaa haa ta'u, dhiiska xuuxxoo. Ani sodaadha. Ilmoo harmi dur hin jiru, dur dhiifame, harman kennaniif ilmoo zamana xuuxoo kanniif atiifiif wanti jettamu nama ayya akkam isa qixaaxu nuus qixaaxu jiramu ifiif if qixaaxa. Ayyaa kinoo, ishi okay. La ambar seera aadaa duri naxalaa fatti uffisaa ilmoo. Nuti duritti hin dalagannu, amma dalaganna, amma kunoo sa'aatii 2:52 nu bira, yalla. Hunda laala, akkaataa daa'imatti sossa bal'aa luka hunda akkana godha, wallaahi billaahi. Akka nuti feenutti siin jenne, laal, akkaan inni "Ushinaa, baabaan kee hin jiru, wayyaanee biyyaa baasee, ushinaa" jettaan. Kanas. Qoy, faashni ba'aa. Dhaggeeffadhu, waan nuti jii siin jennu yoo feete, laal, dhaggeeffadhu. Abbaa kee ushinaa, wayyaanee biyyaa baasee ni dhufaa. Wayyaaneen eenyu amma? Wayyaaneen amma eenyu? Bashaatiyyaa, garitiyyaa, gariyyatiyyaa, abbeera akkasii. Hey, hey, qabsoof biyyaa bee. Qabsoof biyyaa bee. Qabsoodha. Qabsoo jii. Qabsoo, abbaan kee qabsoof biyyaa bee, wayyaanee biyyaa baate. Shuf, wayyaaneen ammaa eenyu? Wayyaaneen ammaa eenyu? Wayyaaneen ammaa eenyu? Birriidha. No, abbi, hey, hey. Ilmooti nagaan guddisuun feetu. Wayyaanee birri. Kanaaf waan kana ka biyyaa wayyaaneedhaami. Wayyaanee biyyaa nu baasee. Abbaa Baakaan keetii kee ushinaa. Yaane usinaati usii ammaasiif galaanaa obsinaa obsii yaadini. Qabsoof biyyaa bee jetta ammas. Qabsoof biyyaa bee. Kee kanatti si biyyaa bahee haffaasaa yoo na si bitu. Biyyaa yoom rakkoo himi siin jenne nuti. Yoom rakkoo himi siin jenne. Qabsoof biyyaa bee. Qabsoon rakkina maataa kaa kadir. Laa allaa ka beeku bashaatiyya shururuutiyya jedhanii sosobalaa abbeellee ammaa sii gala abbee qabsoof biyyaa bahe sareetiyya. Isatti mastaawotii keessan laali mastaawotii isiin kan beektu. Gara duubaa kanatti fakkaata mataallee sareetiyya kinoo ilaala. Ammaa galaa. Aya. Okay. Okay. Ayyee amma tokko sirratti hafe ni beektaa? Haya. Kana taphachaati zanaa fataa innaa jechaa qixaaxa fudhata. Hai maa akkana kolfitan ba'alla. Qixaaxa amma qixaaxa tokko sirratti hafe. Guys, jabaadhaa gaa amma laal. Please, jabaadhaa. Haa jabaannu. Qabsoo galmaan haa jennu. Dhaggeeffadhaa. Qabsoon saba kanaa asirratti kan dhaabbane. Moochii keenya itti haa fufu. Of duuba kan deemu. Wallahi. Dhaggeeffadhu ammas qixaaxa tokkoffaa. Haye. Ni kaataa. Shugguxe shuggee ma eenyu jedhasa? Dhiira dhaggeeffadhu gaa. Ni kaataa. Haye. Kaateeti. Asii akkanalla. Akkanatti. Maarkariin ni jiraa? Hin jiru. Taa'i. Hin laala haya haye. Maarkariin ni jiraame? Hin jira hin laala ee fagoo miti garuu. Haya. Okay. As. Ni beektaame? Shuf shuf. As ammoo si galee? Yalla tokko ji. Tokko. Lammaffaa kaateetii hijaaba uffattee dhufta. Haye. Hijaaba sit goote. Ee abaaboo please. Abaaboo please. Please abaaboo. Siifan galatoom. Oo dagattee jiraa baran. Please abaaboo. Oo yaa maal taatensa? Love you sir galatooma. Please abaaboo. Hai. Sayyee thank you. Sabboona siifan galatooma. Please abaaboo abaaboo. Tana bichaa na Abaaboo. boosisaa. Bilisummaa galatoomi. Namni biraa takka. Namni biraa takka. Takka dhufu. Namni biraa takka please. Seenaa. Makiina diimaa Galatoom. Seenuu. Achitti jettu. Love. Thank you. Love. Nuunaaf jira. Abshir. Ni goonaani wanti goona. Amma qixaaxa irraa qaba. Please doubleiidha amma. Please doubleiidha guys. Guys, doubleiidha. Itti muddaa. Mee waan guddaa Dhiira dhaggeeffadhu. godhaa. Dhaggeeffadhu. Amma keetii dafiiti. Dhaggeeffadhu. Dafii keetii qixaaxa fudhadhu. Kaateetii hijaaba uffattee dhufte. Lammaffaadhaa beekadhu kun. Fattuun as naaf hime. Hayya. Fattumii sii kanna. Kaatee fudhattee uffattee teessa dhuftee. Haya. Dabi. Dabi. Bannaa. Silaa amma jiraatte iyyiisaa dachi gara. Isin bakka. La ilaha illallah. Amma ka. Amma ka qixaatuun. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah biyyee nyaadhu. Dhaggeeffadhu, qixaanni kiyyan ta'an dhaghiisi, qixaaxaan kaniisi qixaaxi irraan deebi'adha. Qixaaxa dhaggeeffadhu. Ilaalu isas ilaalu isis ilaalu yennaas deebi. Anis akkasumatti as biraa deebisi deebisi jiru jiran dhaggeeffadhu. Haaya, dhaggeeffadhu, rajaatu jeetiin jira kunoo rajaatu. Eegaa mee isa deebisi jaarre, haaya mee isaanuma kanaa jee rajaatu, haaya. Eegaa mee kam jaamne, haaya amma dhaggeeffadhu. Qixaaxa mee naafi mee waliin affarruuti, ayyaa affaraa dhiisi, mee affaruu ni beektaami, yaani affaruu jechuun wal affaruu, dhaggeeffadhu mee. Ni beeka. Okay. Osoo waliin affarreetti dhugaa walitti himne jechaadha. Aya. Ati dheengadda tapha taphaan gubnee naan hin jenne, tapha tapharraan eeggattee osoo na qixaaxa akkanaa akkanaa fudhadhu je'an si.